kitaabni seenaa Oromoo Harargee jedhu kan sabtiin eeggaddaa magaalaa Harariitti eebbifamee barreessitootaa fi namoota hedduu biratti qeeqa kaaseeti jira. Guyyaan eeggaddaa 16 magaalaa Harar galma bulchiinsa godina Harargee baatti sagantaalee lamaatu gaggeeffame. Sagantaa eebba albama tokkummaa kan artistii Maatii Sheekaatii fi inni lammataa kitaaba seenaa Oromoo Harargee jedhu kan Girmaa Namarraatiin barraa'etu eebbifame. Saganticha irratti hooggantoota mootummaa, abbootii gadaatii fi namoota gurguddoo hedduu dabalatee barreessitoota hedduutu hirmaate. Saganticha booda kitaabni seenaa Oromoo Harargee jedhu kun akkuma eebbifameen namoota sagantaa san irratti argamaniin dubbistoota tokko tokko bira ga'e. Qabiyyeen kitaaba seenaa Oromoo Harargee jedhu kunis akkaataa qubsuma ilmaan bareentummaa shanan hiddalatinsa bareentummaa kan of keessaa qabuu fi qabiyyee kana ilaalchisee dogoggoree guddaan qabiyyee kitaabichaa hedduu keessa kan jiran kaasuudhaan namoonni kitaaba kana arganii dubbisan qeenii jabaan karaa miidiyaa hawaasaatiin kaafamaati jira. Kitaabni seenaa Oromoo Harargee jedhu duraan Yuunivarsiitii Haramayaa akka barreeffametu himama. Ta'us garuu kitaaba kana Instituutii Qo'annoo fi Qorannoo Oromootu as baase jechuudhaan dogoggora seenaa tanaatiif dhaabbatichi itti gaafatamuu qaba kaja'u gaazexeessaa fi barreessaan kitaaba Bishaan Gubatee Mohaammad Siraacalii karaa barruu miidiyaa hawaasaa isaatiin barreessuudhaan qeeqeeti jira. Yuunivarsiitii Amboottti barsiisaa afaan Oromootii fi qorataa aadaa fi seenaa kan ta'e barsiisaan Aliyyi Abduraman kitaabni kun kan uummataan addaan eegani jechuudhaan dhiibdeen seenaa keenyaa guddoon barreessitoonni seenaa dabsanii fi ajjeessan seeraan gaafachuu dhabuudha. Kun seenaan abbaa dhabuu agarsiisa. Akka Oromiyaatti seerri kun jiraachuu dhabuun isaanummaan ifiif akka seenaa ajjeessan godhe jechuudhaan karaa barruu miidiyaa hawaasaa isaatiin katabeeti jira. Kana malees namoonni kitaaba kana argan hedduun bifa aariitiin kitaabicha qeeqaa kan jiran hoggaa ta'u kitaabichi kun dogoggora guddaa kan qabuu fi seenaa hin jirre dhaloota dhaalchisuu waan maluuf osoo uummatatti hin raabsamne qaamni seenaa dogoggoraa barreessu uummata afaffaa jeessu kun akka itti gaafatamus gaafataniiti jiran.